Qeerroodhaa hiriira bahu. Namni biyyaaruu dhabe Sumaaleedhaa naman dhibu. Qoonqoon inni nu fixxe. Yaa Rabbi, qotiyyoo rakasha gurguree deemu maaliif gannaan ari'e? Dhalaallee gartee ka haadharraa sabbata hiikkatte, gartee sabbata irraa maallaqa hiikte. San maaliif gannaan ari'e? Doonii irra ka'e. Mee maaluma doonii irra ka'e? Waan nyaannu dhabne yaa fixxe. Abiyyiin kunis hin taane. Waan biraallee dhabdu Oromoo olii sabbaa maaliif gannuun ari'e? Yaa Rabbii, haadha kiyya giddu tokko taatu gurguradhe maallaqa taatu nin qaba. Ammaan tana gaa baradhee barnoota illee jiru ammaa deemeetii gaa dirreedhaa tanillee hin beeku. Dallaala mucaa tokko wal barree jirra amma dura dawwaleefi bakka inni jiru laalee akkasitti itti dhaqa boo karaa eeguutii kana gaarii beeka, akka bishaanii beeka ani oofu waan amma yoo karaa gaaraa kana taate malee wanni na furaa jirtu an baradhee barnoota irra jiru dalagadhee dalagata irra jiru itti deemeetii firraa koo dalagadha. Akkasii mee mucaa tokko ka barnoota jiru jira itti deemeetii san gaafadhamee waa barnoota kanaaf faayidaa si waan garre akkasitti torbaan kana keessa boo firaa hin deemamee itti dhaqee mucaa fi dawwalee mee muumma dawwaloo boo eessa jirta? Achi jirta ee? Haya ati akkasitti hin dhufaa neegi manuman neegi dhufti jira noo of ta'uu ofirraa jibbeen jireenyumaa wayii. 3. Awo kun gurbaan ana jeeqee jira. Maa nuusa? Inni biyya ammaatti deemna jedhan. Ani bifuu barumsa kiyya baradhee bakka hanga irraan jira. Akka gartee mootummaan kun biyya bulcheetti akkasaatti biyya bulchuudhaan jira malee asii biyya ammaatti deemee koolii namaa hojjetuudhaan jira. Sanuu uummata arrabaa keessa dhaqee uummata nama hin jaalanne hoggaa keessa dhaqee tokko hojjeta dhabee yoo deebisu si deebisu. Kan namichi deemu faayidaa takka hin faatu yoo sanii dhaqee nama hojjedhaan. Kun dhagaa nan godhu. Yoo inni waa'ee kana kana jeena dhabdu biyya walitti hidhate. Ani ammaan tana waa'ee tokkummaa biyya keenyaatti biyya keenya tokkoomsina. Akkamitti mootummaa karaa irraa karaa irra deebinee biyya keenya kana itti ijaarree itti guddifna. Karoora kana jirra malee biyya kan bulchinaa jirra malee biyya ammaatti amma jirra. Laalu. Ani ammaan tana karoora kiyya qabxii guddoo keessaa amma mootummaan kun qabxii ol guddisee jira barattoota keenyaatti. Amma qabxii barattoota keenyaas bakka inni kaasee ol yaadee jira akka taanee qabxii guddoo san fuunee waan guddaa galma guddaa takka irra gahuu jira. Nuti uummanni keenya wanni badii bara wanni biyya bulchu hin bulchine wanni biyyaa baqannuuf osoo hin baranne osoo waan takka irra hin geenye biyyaa baqatu waan takka biyyaa baqatu tan silaa namni akka tattaa'ee babbaratee dhugatti bakka takka irra ni gaheetiin yaala. Kanaafuu amma wanni na baasaa barumsa kiyya. Yoo barumsa isaanii waan kana inuma dhaquuf.